Ameen, ameen, ameen. Ayyaannii fi haraarri Waaqayyoo hunda keenyaaf haa ta'u. Kun qophii keenya qophii barteemoo seeraati. Qophii keenya qophii barteemoo seeraan dhimmoonni sirnaa fi seera mana kiristaanaa kan keessatti ilaalamanidha. Qophiin keenya kun yeroo hunda karaa foddaa Iyootis Afaan Oromoo akkasumas immoo karaa toora marsaa miidiyaa hawaasaatiin dilbata waaree dura kan sin bira ga'udha. Egaa kan sinirraa eegamu nu caqasuu irraa barachuu qofa. Qophiin keenya itti fufaa nu hordofaa. Mee akkami? Haalli ittiin uffadhe kun sirriidha? Seeraa fi sirna isaa immoo qophii keenya irraa waliin haa ilaallu. Akka kanaan ala uffachuun gonka hin danda'amu. Maaliif? Egaa daawwattoota keenya waqtii nama keessa jiru kun waqtii soomaati. Sanniin ammoo sooma keessa harka rukutuun ni danda'amaa? Kana deebii kan argattan qophii keenya qophii barteemoo seeraa irraati. Kuni guutummaatti dogongoradha. Waqtii sooma guddaa kana guyyaa ayyaanaa maaliif kabaroon rukutama ree? Inni immoo sababa qaba. Waqtii soomaa kana daa'imni garaatti hafe dhuguma qaamaan guutee dhalata. Egaan qophii keenya qophii barteemoo seeraan dhimmoota kanaa fi kan kana fakkaatan karaa seeraa fi sirna mana kiristaanaa eeggateen dhimbiimnee kan sin biraan geenyu ta'a. Kan sin irraa eegamu nu daawwachuu qofaadha.